Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbii gartee nagaa walitti nu deebisee, alhamdulillah. Tafsiira Suuratu Nuur keessa jirraa. Aayata gartee rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bay'un an dhikrillah wa iqaami salaa wa itaa'i zakaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalbii muuminaa ta nuuraa ta ifaa eega dubbate booda, dhiirti gartee rijaalli onneen isaanii, qalbiin isaanii quraanaan, ilmiidhaan, iimaanaan ifte san masgiidatti akka qabsiifatan. Ammallee duba warra akkasiisan salaanni abadan, warri gartee dhugaan onneen isaanii iimaana qabdu abadan manatti hin salaatan. Eeysa salaatan? Manatti gartee masgida salaatan. Salaatarraa dalagaan gartee isaan hin eewastu. Ajiib wallah. Rijaalu laa tuliihim tijaaratu walaa bay'un an dhikrillah wa iqaami salaa. Eega kanarraa dubbate duuba gartee fakkeenya eega godhe duuba gartee muuminarraa itti aansee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kaafirarraa fakkeenya godhu deema. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء. Kaafirri wayta gartee dalagaa tana ni dalaga. Rabbi asitti waan biraa gabbara. Waan fedhe yaammata. Walaakin dalagaan isaa tun immoo gaafa qiyaamaa ka gartee faayidaa isaa taatu se'a. Kaafirri kheyrii inni dalagatee duniyaa irratti galchinaaf jee Rabbiin. Waan maa fil aakhira, aakhiratti humaan qabu. Aakhiratti humaan qabu. Maaliif akkas? Li'annahu kafara billaahi wal yawmil aakhir. Waan Rabbi kafreef jechuu. Mee halaallu laal. Waan jau Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: walladhiina kafaru, warri Rabbi kafre, acmaaluhum, dalagoowwan isaanii. Liannahu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayta gartee fakkeenya godhu, lammaa dhakara Allahu subhaanahu wa ta'ala acmaala haa'ulaa'i arrijaal, dalagaa gartee dhiira muumintootaa irraa wayta dubbatu, itti aansee gartee dalagaa warra kaafiraa irraa dubbata. Liannahu quraanni kun mathaaniya, yoo gartee kaafira irraa dubbate muuminatti aansa. Muumina irraa yoo dubbate kaafiratti aansa. Ibidda irraa yoo dubbate jannatatti aansa. Jannata irraa yoo dubbate ibiddatti aansa. Sifaa muuminaa irraa yoo dubbate sifaa kaafiraatti aansa. Sifaa kaafiraa irraa yoo dubbate sifaa muuminaatti aansa. Wahaakkadaa quraanni. Idan waan jau Rabbii subhaanahu wa ta'ala: walladhiina kafaru, aboo warri Rabbitti kafre, acmaaluhum, dalagaan isaanii, kasaraabin, akka siribiit. Siribii ni beeytan. Yoo gartee lafa barahaa gartee ajaa'ibaa, lafa dirree guddoo guddoo barahaa tana halaalaa wayta laaltu, bahara si fakkaata, bishaan fakkaata. Halaalaa gizee laaltu, ittuma deemtu, ittuma deemtu, odumatti deemtu, odumatti deemtu, lafti dirree, ati immoo bishaan seeteeti deemu jirta. Dheebottee bishaan seetee bishaan hin dhuga jetteeti deemu jirta. Gizee bira dheyte gartee dachii qullaa. Yawma alqiyaama alkaafir, kaafirri kas ta'a. Waan duniyaa irra dalagatan khayrii dunimarra kan hinaaf. Mee waan jedhu laal Rabbi subhaanahu wa ta'ala: walladhiina, isaanowwan, kafaru, Rabbi kafran, acmaaluhum, dalagaan isaanii yaa ergamaa kiyya, kasaraabin, akka siribiiti, biqii'atin, lafa dirree. Biqii'a jechuun lafa dirree gartee guddoo barahaa. Yaxsabuhu, se'u, zam'aanu, namni dheebote se'u, maa'an, bishaan se'a. Duuba lafa dirree tana bishaan se'a. Laalaa gizee laalu, gizee alaalaa laalu, lafa dirree tana bishaan se'a, deemee dhuguu fedha. Yaxsabuhu zam'aanu maa'an hattaa idaa jaa'ahu, wayta dhufe, lam yajid shay'a, waa takkan arku. Hattaa idaa jaa'ahu hada almakaan, hattaa idaa jaa'a, wayta dhufe, jaa'ahu hada saraab jechu. Achi wayta gartee siribii tana dhufe, lam yajiduu shay'an, waan takkan argu. Achitti gartee ru'iin keessaa baati, du'e. Wawajada Allaha cindahu, achitti ru'iin keessaa baatee Rabbiin arga. Namni gizee du'e gartee Rabbiin dubbisa. Adaaba qabriitti gartee gabrichi kiyya dhugaa dubbatee fafrishuu lahu yoo gartee muumina ta'e. Yoo kaafira ta'e gabrichi kiyya gartee ni kijibee gartee qabrii walitti gartee akka macaleessu walitti gartee walitti dirgim godha. Idan wawajada Allaha indahu waan jaan duuba gartee inda saraabi li'annahu al'aana wasala ila al-mawt achitti du'ee faidaa maata faqad laaqa Allaha Rabbiin gartee qunname jechuudha. Wajada Allahan akkasi. Fawaffaahu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa gara dagalchaaf hisaabahu hisaaba isaa. Rabbal izzati wal jalaal. Wallaahu Rabbiin sarii'ul hisaab. Sarii'uun akkaan daddafaa hisaab hisaabni isaa. Idan duuba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu dalagaa warra Rabbi kafree dalagaan kaafiraa waan jedhu Rabbal izzati wal jalaal. A'maalul kuffaar dalagaan nama Rabbi kafree dalagaan isaan qeebalamtu. Walaakin namni Rabbi kafre yoo yataamaa gargaare yoo biyya Islaamaa takka gartee nama beelawe yoo gargaarte yoo biyyi kaafiraa takka duniyaa irratti deebisnaaf. Duniyaa irratti deebitiif. Maal jee Rabbiin? Masalu alladhiina kafaruu birabbihim a'maaluhum karamaadin jee. Laal suuraan tun suuratu Ibraahim. Fakkeenyi nama Rabbi kafree dalagaan isaa akka daaraa adii. Laal masalu fakkeenyi alladhiina kafaruu birabbihim warra Rabbi isaanii kafre a'maaluhum dalagaan isaanii karamaadiin akka daaraati. Ishtaddat bihi riihu guyyaa akkaan gartee bubbeen bubbiftu. Qilleensi badaan jiru dachii tana cufa xaragee deemuun. Fi yawmin caasifin guyyaa akkaan bubbeen bubbiftu. Laa yaqdiruuna mimmaa kasabu alaa shay. Daaraan gartee guyyaa akkaan bubbeen jirtu yoo daaraa san lafa facaafte baadiyyaa yoo ni beeyta. Qilleensi fuudhee daaraa san gara san kuchiisee hin beeytu. Wahaakkadaa yawma alqiyaamaa humaan qaban. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi suuratul Furqaan maal jee? Waqadimnaa ilaa maa camiluu. Fuulatti deebine gartee waan isaan dalagan min camalin dalagaa fajacalnaahu ni goone habaa'an mansuuraa dhukkee miila adii goone. Dalagaa isaanii jechuudha. Idan dalagaan nama Rabbi kafree duniyaa irratti faayidaa ni qabdiifi ee ni qabdiif. Dalagaan isaa kheyriin inni dalage waan gaarii inni dalage duniyaa irra faayidaa ni qabdiif ee naam ni qabdiif faayidaa. Man kaana yuriidu harsa al-aakhirati nazid lahu fi harsihi. ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها ما دنيا تنرقرتي دنيا تنبرباد نؤتيه منها وما له في الآخرة آخرة مومان قبل. وهذا الكافر دنيا الرتي ديبسناف وما له إساف تان في الآخرة آخرتي من نسيب من أخ من خ... لقرتي نسيب قودة تكون قب قودة تكون قب ويجو آخرتي قودة تكون قب. تناف حديثة اللي دفه نمني قرتي كافرة خربي كفر wanni sadaqaa isaanii irraa qeebaluu dinneef jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala munaafiqa warra Rabbi kafre zamana rasuulaa salawaatu Rabbi salaamu alayhi illaa annahum kafaruu billaah wa uma Rabbi kafraniif illaa annahum kafaruu billaah waan Rabbi kafraniif. Idan nama Rabbi kafre dalagaan isaa fudhataman qabdu yooma alqiyaamaa. Duniyaa irratti immoo kheyrii isaa ni galchaaf. Nama gartee yataamaa gargaara nama miskiina gartee du'u jiru gartee bishaan obaaftee qoonqoo kannitee fi akka ajaa'ibaatti gargaarte duniyaa irra ni deebisnaaf. Duniyaa irratti ni deebifnaaf. Kanaaf walladhiina kafaru warri Rabbi kafre warri Rabbi kafre amaaluhum dalagaan isaanii kasaraabiin akka siribiiti. Siribii gartee halaalaa gizee laaltu lafa dirree barahaatan gizee gamas laaltu bahara bishaan si fakkaata. Kasaraabin biqiicatiin lafa dirree barahaa jechuudha. Yaxsabuhu sehu dhama'aanu namni dheebote sehu maa'an bishaan seha. Hatta idhaa ja'ahu wayta dhufe lam yajiduu shay'a waan takkan arku. Wajada Allaha indahu achitti ruuhin keessaa baatee du'ee wajada Allaha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yalqa Allaha Rabbiin qunnamaa fawaffaahu isaabahu Rabbiin isaaba isaa galchaaf. Wallaahu Rabbiin sari'ul hisaab. Hisaabni isaa daddafaa. Hadiisa sayyaa irratti duuba asirratti Ibnu Kasiir waan ja'u annahu yuqaalu yawma alqiyaamati lilyahuud yahudaadhaan waan jaaniin gaafa qiyaamaa maa kuntum ta'abuduuna maal gabbartan jaaniin yahudaa wali qabanii dirree qiyaamaa irratti maal gabbartan fayaquuluuna waan jaan kunnaa na'budu uzeyran uzeyri gabbarra kaa uzeyr ibnullah uzeyri gabbarra jaaniin yahudaan fayuqaalu kadhabtum kijibdan mattakhadha allahu min waladin rabbiin ilman godhanne riwaayaan tun riwaayaa gartee bukaarii fi muslim maadaa tabguuna amma maal barbaaddan fayaquuluuna yaa rabbanaa yaa rabbii keenya axashna dheebonne yaa rabbii keenya bishaan barbaanna dheebonne egaa yaa ikhwaani mee ilaala dheebonne yaa rabbi gartee bishaan barbaanna faasqinaa nu obaasi Rubbamaa gartee muumintoonni warri gartee Rabbitti amane hawdii naanniga rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alee achirraa dhuga. Kubbaayyaan ka adadi nujuum irra tattaa kubbaayyaan kun kubbaayyaan naanniga san itti dhuytu hawdiin san yaa ikhwaanii addeenyi isaa aanan irra adii mi'aan isaa deeymarra mi'aawu takkittii kubbaayyaa dhuyde dirree qiyaamaa san dheebuun hin jirtu dheebuun sirraa baate kalaas zalaalam dheebuun agartu isaan achii dheebotan alyahuud maal gabbartan uzeyri gabbarra aboo usaa mattakada allaahu min waladin rabbiin ilman godhanne maadaa tabguuna maal barbaaddan yaa rabbii keenya dheebonne atashna faasqinaa nu obaas fayuqaalu alaa tarawna gartanii gamas fatamassala lahum annaaru ibiddi kun ka'annaa saraabun akka siribiitti fakkaate ibiddi dhaggeeffadhaa yaa ikhwaani subhaanallah ibidda kana akka gartee siribiitti godhe rabbiin deemaa kun olaan Sigalee? Yaxximu ba'duun ba'da ibidda akkana wal nyaatu kana akka siribiitti fakkeesse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gizee achi deeman bishaan se'an. Sigalee fayanxaliquuna ni deeman. Deemanii seenan. Warri reefu bar lafa dirreedha bishaan se'an siribii. Duniyaa irratti lafa dirreedha maal se'an? Aboo bishaan se'an jiiqa yaa obboleessoo. Lafti dirree gizee bira dhaqan bishaan se'an. Lafti dirreensa wayi umaa goote umaan goone. Yoomul aakhira ammoo gaafa qiyaamaa nasaaraanis maal gabbartan Uzeyr Yesuus gabbarra Iisaa. Mattakhadha Allahu min waladin abadan. Maadaa tabguuna maal barbaaddan? Dheebonne yaa Rabbi. Ibidda kana siribiitti fakkaaysa. Siribiitti fakkeessa ibidda kana. Gartanii mi gamas deemaa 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 achi dhagaa dhugaa. Ibiddi kun akkana wal nyaata. Isaan alaalaa siribii si'an deemanii itti seenan. Deemanii itti seenan achuma gubatanii jechuudha. Achuma gubatan. Wahaakkadaa akka isaan gartee duniyaa tanarra qishnaa godhan. Akka isaan gartee duniyaa tanarratti gartee waan fedhan dalagan Rabbiin gartee fawaffaahum galata galchaaf jechuudha. Jazaa isaanii jechuudha. Akkanatti fawaffaahum hisaabahum wallaahu sari'ul hisaab. Aw kadhulumaatiin wa kadhulumaatiin akka dukkanaati. Qalbiin muuminaa ka mishkaatiin jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mishkaat sii galteemi gidaara gartee gidaara gizee keessa akkanatti tolchitee burcuqqoo fi kana kana keessa keessa mishkaat yoo gartee lafa gartee biyya adda addaatti aadatti akkasi godhatan gidaara irra gartee saanaa fannisan safii fannisan gidaarri keessi gartee akkanatti dhooqaa dhooqa san keessa burcuqqoo kaayan si galee yoo gartee adaree biyya jogolee yoo dhayxanii agarta achi keessa gartee burcuqoo kaayan san faanusa fuutee keessa mishkaanni san qalbiin muuminaa tun duuba gartee ka ajaa'ibaafti quraanaa fi waa cufan aw ka zulumaatiin amma akka dukkanoowwaniiti qalbul kaafir qalbiin nama rabbi kafree jechuudha fi bahari lujjiyyi bahara gartee qilee dukkana gartee gartee cillimii aw ka zulumaatiin dukkanoowwan fi bahari lujjiyyi bahara gartee qilee. Lujjii jechuun qilee jechuudha. Yaqshaahu isa hagoogu gurbaan kun bahara seene. Bahara seene dukkana baharaa jira. Dukkana halkanii jira. Yaqshaahu isa hagooga mawjun dambaliin. Bahara kana gubbaa dambalii guddoo gartee doonii darbitu san isiinuu dukkana addaatiin deemti. Dambalii ajaa'ibaa. Qilee gartee dukkanaa, halkan dukkanaa, dambalii ajaa'ibaa jira. Dambaliin ififuu dukkanaan deemti min fawqihii. Isa gubbaa ammaas mawjuun ammallee dambalii biraa. Dambalii lamadaa. Galee dambalii lamadaa. Inni qilee bahara keessa jira, bahara jira, bahara keessaa'u qilee jira. Gubbaarraan dambalii jira, dambalii isa gubbaan dambalii biraa jira. Min fawqii ammas dambalii san gubbaa sahaabun duumeysaa jira. Zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'din dukkana dukkana gubbaa. Laalan dukkana gartee qilee, dukkana baharaa, dukkana dambalii, dukkana dambalii lammadaa, dukkana gartee duumeysa callimii. Idaa akhraja yadahu harka isaa wayta ol baase lam yakad yaraahu jechu idaa akhraja yadahu harka isaa yoo ol baase mee nama qilee baara seenee kana harka ol ja'u harka kana ol ja'u ikhwaani shuf kayfa akkatti waliin fakkeessu laan rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalbiin kaafiraa onneen kaafiraa ta gartee jahliin guutamte ta shakkiidhaan guutamte sigalee yaa ikhwaani idaa akhraja wayta baase yadahu harka isaa lam yakad hin dhiyaatu yaraaha harka isaa arkuuf hin dhiyaatu wayta silaa inni gartee rabbi kafree yoomma alqiyaamaa waa barbaadu eenyu isaa tumsa eenyu isa gargaara egaa waman lam yaj'al illaahu nama rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin godhin lahu isaaf nuuran ifaan godhiniif famaa lahu min nuur ifaan ati gootuuf hin jiru cillimi zulumaatun fawqa zulumaat cillimii cillimii gubbaan jechu cillimii cillimii gubbaan dukkana dukkana gubbaan yakshaahu mawjun idan وبذلك على أن قلبه القلب الكافر والسمع والبصر ijjisaa qalb onneen isaa dukkana ijji isaa dukkana keessa gurri isaa dukkana keessa sigalee khatama Allahu alaa quluubihim khatama Allahu rabbiin ni daboole alaa quluubihim qalbii isaanii وعلى سمعهم قرتي قرة ثاني وعلى أبصارهم جساني غشاوة هبينو حقوق ربي سبحانه وتعالى ولهم عذاب عظيم أفرأيت من اتخذ إلهه هواه ربي سبحانه وتعالى في سورة الجاسية مالجي أفرأيت من أوديس من اتخذ إلهه هواه نما ربي إسا قرتي في الناس قلت وأدله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة akkanatti hagooge namticha gartee bahara cillibii gartee jala seenee egaa boleeso bahara seene dukkana baharaa dukkana qilee jalaa lama jii bahara gubbaa dambalii jira dambalii takkaffaa dambalii san gubbaa dambalii biraa jira ta lamadaa afur dambalii lamadaa gubbaa gartee duumeysaa jira shan idaa akhraja yadahu harka isaa yoo baase lam yakad yaraaha arguu hin danda'u galee arkuu hin danda'u jechuudha ikhwaanii. Idan dukkana nuti keessa jirru kana laaladhaa yaa ikhwaanii. Mee atii kun oduma jettuu cillimii keessa turte dukkana wallaalummaa keessa turte dukkana gartee kufrii keessa turte salaata dhiiftee waa meeqa dhiiftee rabbiin si dhaqqabe ilmii barattee quraana barattee waa caqastee ulamaa'ii teetirraa waa caqastee sheekotii teetanirraa waa caqastee si galee oduma jettuu aboo salaata eegaltee egaa jiruu gammachuu amma eegalte rabbiin tanarraa dukkana tana jalaa rabbi si baasee duraan maaltu sirra jira dukkana wallaalummaa dukkana kufrii sirra jira leannahu salaata dhiifnaan kaafiraati galee dukkana kufrii sirra jira dukkana wallaalummaa sirra jira dukkana shakkii sirra jira sigalee dukkana meeqa mutaraakib dukkanni meeqa akka gartee mana aaroo si dhawatee Cillimiin meeqa jechuudha. Tana keessaa Rabbiin si baase. Lakka diin kana caqastuun, lakka salaata salaattuun, lakka Quraana kana barattee qaraatuun, wallaahi onneen teetuun gammachuu argatti. Mee laalladhu, gaafa gartee wal jala teessee Quraana tafsiira kana qaraatee, Quraana qaraatee gara dalagaa teetii deemtuufi gaafa gartee Quraana hin qara'in, gaafa salaatan salaatiin, mee akka jirtu laalati. Akka jirtu if laali. Gizee salaata kee salaattu gammachuu qabdu laali. Gizee Quraana qaraatu gammachuu qabdu laali. Gizee teessee tafsiira qaraatu gammachuu qabdu laali. Gizee teessee muhaadaraa caqastu gammachuu qabdu laali. Dukkanni san gartee sirraa fuudhame. Onneen tee dhiqamtee jirti. Idan duuba gartee kaafirri haala kanarra jira. Kaafirri haala kanarra jira. أو كظلمات, dukkanoowwan, في بحر لجي, qilee baharaa jala gartee, يغشاه, isaa hagoogu, موج, dambaliin, من فوقه, gubbaa isaa ammaas dambalii tokkoffaa gubbaa wanni jiru, موج, dambalii lamadaa jira. موج من فوقه jechuudha. Ammallee من فوقه موج, dambalii jira, من فوقه, gubbaa ammaas dambalii lamadaa gubbaa, سحاب, duumeysaa jira. Yaabboleessoo, dukkana meeqa meelaa? Dukkana qilee jalaa, gubbaa bahara. Qilee jiranni gubbaan bahara. Bahara san gubbaa dambalii hamtuu jira. Akkana godhatu dukkaneessitee bahara kana cillim goote. Dambalii gubbaa tokkoffaadha, ta lamadaa jira, dambalii lamadaa cillimiin maas. Dambalii lamadaa gubbaa duumeysaa jira. إذا أخرج, kana keessa harka yoo ol baas, eessatti harka ol baasuu danda'a? Dalagaan isaa maal isaa godhuu dandeessi? يوم القيامة nama Rabbi kafre dalagaan isaa maal gootiif? Mee dukkana inni keessa jiru laali. Yoo waa itti himte ni lola. Sigalee, yoo waa itti himte gartee hin fudhatu. Hin fudhatu. لأنه ظلمات فوق ظلمات. Cillimii cillimii gubbaan jechuudha. Dukkana gartee addaa jechuudha. Halaaka ajaa'ibaa. Idan nama gartee imaanni keessa hin jirre, imaana hin qabne, ka qalbiin isaa wasakaa, qalbiin tortortee jirtu, qalbiin dukkana ajaa'ibaa keessa jirtu, cillimii dukkana gartee kufrii keessa jirtu, dukkana jahlii keessa jirtu, dukkana shakkii keessa jirtu, dukkana wallaalummaa keessa jirtu. Suuta suutaan, suuta suutaan yoo ibsite malee ni ulfaataa ba'a. ظلمات, dukkana, بعضها فوق بعض, taan taan gubbaa, dukkana taan taan gubbaarraa walin jirtu. إذا أخرج, wayta baase, يده, harka isaa, لم يكد يراها, an arku, inni nun arku harka isaa. Inni mataan isaa harka yoo ol baase arguu sin jebo. Cillimiirra harkuma isaa kanan arku. فتصور namni gartee qalbiin isaa wasaka taatee dukkana keessa jirtu, qalbiin isaa dalagaa itti dalagu jiru, dalagaa fokkottuu ifii dalagu tasaatiif hin arku. Boo, boo, maal keessaan ture? Boo, waan boo akkanatti hin beekne, boo. Saboo ilaalaa kuma keessaan ture gaafa gartee as deebi'e. Am ogguu saniif immoo wayita dalagu hin arku. Hin arku. Hin arku dalagaa badii gartee itti jiru jechuudha. Dalagaa badii gartee badii itti jiru san isaaf gaarii, siif gaarii jee morma fanniseef Ibliis. Karaarra jirtaa morma fanniseef. Tanaaf فهو يتقلب في خمسة من الظلمات, dukkana shan keessa garagaggala. كلامه ظلمات, kalaamni afaan isaarraa wanni ba'u dukkana. Dukkana walla gartee cillimii. Sigalee, وعمله ظلمات, dalagaan isaa cillimii. ومدخله ظلمات, bikki inni seenu dukkana, manni isaa dukkana. ومخرجه ظلمات, bahiinsi isaa. ومصيره, deeminsi isaalleen, يوم القيامة ظلمات إلى النار. Akkana keessa jirra. Akkana keessa jirra yoo Rabbi nu dhaqqabe malee. Halaaka hamaa keessa jirra. Nama gartee badii isaa arguudhaaf hin dhiyaanne, ka gartee onneen isaa cillim taate, onneen isaa Wallaalummaa gartee jahliin, ta shakkiitiin, ta kufriitiin badde dalagaa dalagu san isa biratti gartee waan fedhe yoo dalage ni arku. Dalagaa fedhe yoo dalage sii karaarra jiraa fanniseef itti fannise Ibliis. Yoom argaa? Eega as deebi'e booda, aboo tana cufa numaa godhe, sabuu maaluma keessaan ture. Tanaas ammaa dalage, aboo Rabbiin anuma dhaqqabe jaa. Anuma dhaqqabe Rabbiin jaa duuba garte. ومن لم يجعل الله له نورا, nama Rabbiin سبحانه وتعالى, ومن لم يهديه يهدي الله يجو, فهو هالك جاهل جائر حائر. ومن لم يجعل الله له نورا, nama Rabbiin سبحانه وتعالى نورا hin أو من كان ميتا hin jenne Rabbi سبحانه وتعالى. Aboo nama duraan du'a ka dhaabbataan du'e, ka kufriin du'e, wallaalummaan du'e, jahliidhaan du'e. أو من كان ميتا jee Rabbi سبحانه وتعالى, فأحييناه, lubbuutti goone. Lubbuu tam lubbuu gartee wal gartee ilmii baratee, salaata eegalee, khayrii dalaguu eegale. أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا, baatirii harka keenya boo Quraana baratee, يمشي في الناس, sigalee نورا يمشي في الناس, ummata keessa ibsachaa deemu Quraanaan jechu. Aboo Rabbiin akkana jee, gandana dhiisaa, waan akkanaa dhiisaa. ومن لم يهدي الله فهو هالك جاهل jechu. Nama Rabbiin hin qaceelchin, فهو هالك, halaakamaan, jaahilli, haa'ir, dhama'aan, sigalee kaafirun isa malee hin jiru. ومن لم يجعل ومن, ومن لم يجعل الله له نورا, nama Rabbi سبحانه وتعالى نورا قولين, نورا نور الإيمان, نور القرآن. القرآن نور, نور jee Rabbi سبحانه وتعالى قرآن خنان. فما له من نور, نور gartee namni isaa kan jiru, baatirii namni isaa kanu, nama Rabbiin baatirii harkaa fuudhe, nama Rabbiin baatirii Quraana harkaa fuudhe, ka Quraana hin beeyin, ka waa takka hin beeyin, kan salaan waa takka kute, kun gartee ظلمات فوق ظلمات, dukkana ajaa'ibaa keessa jira, dukkana ajaa'ibaa keessa jira. Achi dhumatte duuba. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات ومن في الأرض. Waan jau Rabbii سبحانه وتعالى, ألم تر, sa hin garre yaa ergamaa kiyya? يخبر سبحانه وتعالى أن السماوات والأرض من الملائكة وأناس cufti gartee ka Rabbiin tasbiya godhan. Dhageeffadhu qajeeloo tarra. Ati salaattee salaatu baattee Rabbiin سبحانه وتعالى dantaa sirraan qabu. غني, makhluuqa isaarraa dura isa Rabbiin. Yoo salaattee dantaa keetiif salaatta, yoo jallattee dantaa keetiif jallatta, yoo qaceeltee dantaa keetiif qaceeltee jannata dheeyta, yoo jallattee dantaa keetiif jallattee gara ibiddaa deemta. Wanni biraan jirtu, wanni biraan jirtu. Laal waan jiru Rabbiin, ألم تر, hin garreet, أن الله, Rabbiin, يسبح له, ينزه لله, Rabbiin akka qulqulleessan hin beeytu ati, من في السماوات, warri samii keessa jiru, من الملائكة, ومن في والأرض, warri dachii keessa jiru, mukarraa, citaarraa, gaararraa, shimbirroorraa, maalirraa, ilma namaarraa, jinniirraa, cufti. والطير, shimbirroolleen, صافات, akkasi geblaa gizee bantulaal gartee tasbiya jirti. ويقبضن, walit deebisti. Kana cufa gartee Rabbiin سبحانه وتعالى kun cufti maal? Warra gartee Rabbiin سبحانه وتعالى tasbiha godhu. إذن وإن من شيء إلا يسبح بحمده jee Rabbi سبحانه وتعالى. وإن من شيء في سورة الإسراء. وإن من شيء, شيء من الأشياء, وأمان فيت سيقول إلا يسبح بحمده, Rabbiin garteeni faarsan, Rabbiin ni qulqulleeysan faaruu isaatiin. ولكن لا تفقهون تسبيحهم, isin immoo akkaataatti Rabbiin qulqulleeysan hin fahamtan. Boqqolloon gizee gartee, bishingaan gizee gartee mataa dhoosee ba'u gara qiblatti achi garagala. Sigale kulliin mukaa citaan tasbiha godha. ولكن immoo لا تفقهون تسبيحهم, akkaataa isaan itti Rabbiin qulqulleessan isin hin fahamtan. Hin beeytan. Hin beeytan jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Tanaaf رب العزة والجلال maal jee? Law anzalnaa haadha alqur'aana alaa jabalin, law anzalnaa osoo buufne, haadha alqur'aana qur'aana kana osoo buufne, alaa jabalin gaararratti, lara'aytahu khaashi'an mutasaddi'an min khashyatillaah. Qur'aanni kun osoo gaararra buufne, isinii miti, ayyuhannaas, isinii miti, gaararratti osoo buufne, lara'aytahu khaashi'an mutasaddi'an jechuudha. Min khashyatillaah, sodaa rabbii irraa gacha gaarri kun. Quraana kana hin taphatiniin, quraana kana osoo didaleeyde ayyee saayintistii gartee gartee dhiyoo tana bahara gartee South Africa keessatti quraana banaa bahara keessatti arge. Humna ajaa'ib. Hin agarree? Amanuu dadhabee dhagee ilaalee bishaan keessa quraana guddaa banamee taa'u miidiyaa tokko irratti ilaale. Ajaa'iba, hedduu nama ajaa'ibsiisa. Hedduu nama ajaa'ibsiisa. Quraana gartee nuti kanatti dantaa dhabnee qara'uu dhiifnee, mee quraana kana gaafa qaraate tasgabbii ati argattu laal. Ni'imaa ati argattu laal. Gammachuu ati argattu laal onnee tee tanaaf shifaa'uun shifaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, qaama keetii dawa, onnee teetii dawa, dhiiroo akkam ta'a. Quraana kana jechuun quraana kana ka gartee nuti shaanta qollofnee itti dhiifne kana. Alam tara hin garre anna Allaha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yusabbihu lahu Rabbiini qulqulleeysan gartee lillaahi Rabbiif man fi samaawaati warri samii keessa jiru, waman fil ardi, sigalee, waman fil ardi akkas jechuu bara, man fi samaawaati waman fil ardi, warri wanni lafarra jira kulliin, bineensi cufti egaa, waxxayru saafaatiin, waxxayru shimbirroon saafaatiin wayaqbidna akkasi geblaasii wayta bantu tasbiya jirti, walaakin immoo isin hin fahamtan. Sigalee, amaanaa Rabbiin subhaana wa ta'ala gaararra fide gaarri sodaate. Idan duuba gartee shimbirroo tana, awalam yaraw ila xayri fawqahum, awalam yaraw san arkanii, fi suratul Mulk maal jee Rabbiin? Awalam yaraw san arkanii, ila xayri shimbirroo tanan arganiisa, fawqahum gubbaa isaanii, saaffaatiin kasibbantee gartee, wayaqbidna walit deebisti, maa yumsikuhunna illa rahmaan, taraafikni isiichi qabu hin jiru illaa rahmaan tokkicha malee. Eenyuchitti gartee qilleensa keenya irra bararte je'ee isii gaafata. Sigalee, maaliin gabbuusuu danda'an? Eenyu dhorka? Egaa eedas fi suuratu Nahl irra maal jee? Alam yaraw ila xayri musakharaatin fi jawwi samaa, alam yaraw san arkanii, ila xayri shimbirroo, musakharaatin ta leenjifamte, fi jawwi samaa'i samii tana gubbaa qilleensa kana jawwi, maa yumsikuhunna illa Allah, inna fi dhalika la ayatin liqawmin yu'minuun, aayatun min ayaati illah liqawmin yu'minuun jechu. Idan jara keenya, eega akkana taate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni cufti Rabbiin qulqulleessiti, mukaa citaan wanni cufti jechuudha. Tanaaf kullun qad alima salaatahu wa tasbiihahu sin jaa, dhageeffadhu kunoo waan sin jawlaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waxxayru saaffaatin eega jee booda, kullun qad alima, kullun makhluuqni cufti, kullun qad alima salaatahu wa tasbiihahu. Namayyuu salaata isaa beeka. Hin agarree gizee gizee gartee gaala yookaan gartee adurree gizee gartee ati sujuuddu si jala gartee dhuftee sujuuddu. Egaa kullun qad alima salaatahu, cufti isaanii salaata isaanii beekan, wa tasbiihahu akkaataatti Rabbiin qulqulleessan beekan. Sigalee, mixii gartee ambiyaan gartee ciniinte, mixii takka ta ambiyaa ciniinte, nabiyyii tokko ciniinte, hadiis sahihaatti dhufe, inni wali qabee mixii tana gubaa jee, mana mixii cufa waan jeen Rabbi subhaana wa ta'ala waa itti godhee hay. Mixii takka tasi ciniinte ummatu minal umal umam yusabbihna warra gartee tasbiya godhu fixxee jeenati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa itti godhee nabiyyii san jechuudha. Ummatu minal umam jeen. Ummata tasbiya godhu. Ummata na faarsu. Ummaa jeen gartee mixiidhaan ummatu minal umam jeen. Ati mixii jettaanii ummatu minal umam. Ummata gartee akka jirutti na gartee tasbiya godhu takka tasiqiniinte tasiqiniinte na jeeftuu gartee ganda guutuu fixxaa. Idan duuba gartee kullun qad calima salaatahu wa tasbiyahu obboleessoo. Cirrachi tasbiya godha. Nyaanni tasbiya godha. Nyaanni ati nyaattu kun tasbiya godha. Bishaan kun tasbiya godha. Galee wa in min shay'in illaa yusabbihu tasbiyahu. Ah, wa in min shay'in jedhee Rabbiin. Wa in min shay'in wa in min shay'in kana jala seena cufti. Wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi. Ni qulqulleessan faaruu isaatiin walaakin laa tafqahuuna tasbihahum. Akkaataa isaan tasbihatti godhan isin immoo hin fahamtan. Jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ah? Idan duuba wallaahu rabbiin caliimun ni beeka bimaa yafcaluuna waan isaan dalagan. Shimbirroon waan qilleensa irratti isiin gootu ni beeka. Ilmi namaa waan dachitti ni godhu ni beeka. Bahara qilee keessa warri jiru waan isaan dalagan ni beeka. Kalluunni waan inni dalagu ni beeka. Kalluun achi jala wal miidhuu fi akka malee wal godhu ni beeka. Wallaahu rabbiin caliimun ni beeka bimaa yafaaluun. Achi jala kaameeraa keenyaa fi maal goonaa fi achitti maarree hin jiru. Achirraa gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala satalaayitii faranjiin ol darbitee achirraa lafa tana waan ati gootu gartee CCTV'n gartee waa cufaan si ilaalan jechuu GPS GPS dhaan gartee waan ati gootu beekan. Bal waan biraa dhiisanii paasapoora isaanii irra gartee GPS kaayanii gara gandaa ati gartee dhaquu hin qabne yoo dhayite ati kanaan dhayine isin jaal. Keessa godhanii jechuun waan akka chipsii jechuudha. Amma si galee paaspoorri Keeniyaa kan amma gartee beekuun ni qaba ka gartee biyya alaa dhiisii. وهكذا إذن ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء قرت كجلان باتو إيه ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير ولله ربي فته ملك موتمان السماوات سمي تربني تربيتي والأرض تدجي تربني تربيتي Akkana nuti mootiidha amata hangana bulchina maarreedha nan dandeeysanii minaamini yaa akhiidhaa dachaan olin laa yanfa ayyuha rajul mootonni addunyaa kun karraa bu'anuun se'anii bar waytarra ta'an karraa bu'uun se'u sigalee ama 500 amata dhibba meeqa ka gartee irra taa'u se'a umrii isaa gartee laa wanni akkasiin daleeta akkas hin yaadin billaa aleek ummata gartee nagayaan beelawaa beela baasuu yaadi yoo angoorra taa'uu feete beelawaa beela baasuu yaadi rakkataa rakkoo baasuu yaadi sigalee ati waan hin taane hin jaarin na gartee Bashaar laal waan inni godhe gartee dachii jala mana waan inni ijaare gartee makiinaa babbareedduu dachii jala jirtu agarteeti. Billaa aleek. Masara isaa irraa gartee dachii jala makiinaan deemti maal makiinaa gartee ajaa'iba ajaa'ibaa ta'e gartee haaree tan dahaba achi dhiisee garteeti doolaara inni achi dhiisee garteeti mana isaa keessa. Waa kana akkasi qullaa keessaa si baasa rabbiin waan duraan guurratte malee. Waan guurraan duraan guurratte malee. Isaa fi abbaan walitti dabranii ama 53. Ama 53 wayi umrii tabaati boleessoo. Uummata rikkardii cabse addunyaarra. Abbaa fi ilmoon ama 53. Abbaan ama 29. Kun ama 24. Wahaakkadaa. Oduma gartee nam tokko irraa na buu kana buusu hin jiru jedhuu keessaa kute. Walaa Raashiyaanumaan gooneef, walaa Iiraanumaan gooneef, walaa waa takka. Idan duuba gartee walillaahi mulku samaawaati wal ardi yahabu liman yashaa'u. Galee? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mootummaa tana abbaa fedhe gartee Allahumma tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa. Abbaa feetee mootummaa ni kennita, abbaa feete harkaa mulqita. Harkaa fuudha qullaa si hambisa. Sigalee walillaahi mulku samaawaati aboo mootummaan samii torbanii wal ardi tadachii torbanii teenyuuti lillaahi rabbiif taate boleessoo. Nuti mootii nuti maarree maarree hin jiin hin dhaadatin. Usii gartee rakkataa gargaarii usii taa'i. Ati wanni kursii san irra teessuuf miskiina gartee rakkoo rakkoo baasuuf. Malee gartee kursii san irra teessee maallaqa wali qabachuufi miti. Kursii irra teessee waan adda addaa gartee godhuufi miti laa. Digalee wa ilallaahi almasiiru deebiin gama rabbiiti. Wa ilallaahi namayyuu gartee almasiiru deebiin namayyuu gama rabbii deebi'a. Namayyuu gama rabbii deebi'a. Namni tokko ka jalaa ba'u hin jiru. Idan alam tara anna Allaha yuzjii. Ajaa'iba aayanni tun aayata addaati. Aayata ajaa'ibaa. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa duumeysa kana oofee. Sigalee? Alam tara anna Allaha yuzjii jaabar as-sahaaban sahaaban duumeysa kana oofu. Yasuuqu duumeysa kana oofee. Ha? Thumma yu'allifuhu duumeysa gartee adda faffaca'e kana gartee yajma'u wali qabee. Ha? Summa yaj'alu rukaaman walirratti ol babahaa. Duumeysi kun kaan kaan irra baha kaan kaan irra baha. Waan takka fakkaataan agarre. Ha? Rukaaman. Yarkabu ba'adum kaan kaan irratti ol baha. Mutaraakim. Fatara alwadaqa yaani maxara rooba agarta agartee dhab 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 keessaa jiru. Inshallah waa'ee duumeysaa qacoollotti akka inni gartee qilleensi isa rimee fuusuu jira. Maal maali borurraa dubbanna inshallah baarakallahu fikum jazaakumullah khair jazaa. Wali dheereessuu gartee kalaamni dheeraan hin barbaachisu. Nagayatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.